Ana moo jaalfadin? No, Booniyyee baana. Yoo like haasofni Dhiira keessa seentee waan hin jirre si haasatti jira. Kaas baa. Sheetichi diingata ishiin gadi osoo quraana irra fi sheetichi akka wayii harkaa taate malee wayii tokko na ba'a. Garuu qoy mee akkamiin wal bartan, Booniyyee? Nu himi mee, akkamiin wal bartan, akkamiin walitti dhiyaattan dur? Ammallee nama akka isiin ka isii bahu. Never, nama akkasii immoo himmata argattu, amma isin carraa isii tareera. Maali sii tara? Atuu booyuu eddaa kun ammaa xarafarra jirta. Mii. Yes, yii. Xiqqoo booda, torbaa kaa booda atii naa dawwalee, "Fam, you see, fam, you see brother, you see blood," atii naan joon argama. Never. Kalifoon haa atii naan joon. Dawwaliif mee itti dhahime. Never. Boniyyee hoo? Funyaan na baate malee boniyyeen. Taayi. Dhaadachuun gaarii miti, taayi. Itti bareedduu kan. Isti gaafa dhumee akka wal bira nu gattu. Boniyyeen na maashallaa laata wallaahi. Na maali. Garuu baraan akka dhageettu dubartiin dubartii akkanaa tanaaf tolaa jedhan bultii keessatti jedhan. Jaarmati lammaa kana ergaa wayii dhufe malee isaa qabdi. Ergaa waan takka akkanumatti arrumaan seenee niin arkee jooyinii bootaa qabaa, jooyinii sirree erge malee wallaahi. Sanuu wallee dhageeffachuu ture baran. Akka wal agartan sheetichaan, Boniyyee? Bareedduu isaatiin ture ani. Ah, barattuu isaa? Okay. Ahaa, sheetii waa barsiisaa lakkaa? Quraana yaa. Eessatti? Barattuu isaa waan turteef kaa jaalalli kun hamaa bara. Wai eessatti, Boniyyee? Markaza Imoo. Online moo? Okay, ishii. Ustaazota hedduu jira kan ijoollee quraana odoo barsiisanii maal barsiisanii achumaan jaalatee kan fuudhe hedduu jira, warra tasaakkee faanuu carraa kana niin mokkora jeetiin kana dura yaalee yaalee barattoota dhabee dhiise. Itti fufee, Boniyyeen? Achirraan jalqabame jechuudha. Okay, sababa waa'ee barnootaa irratti achumaan itti tolte jechuudha. Achumaan itti tole. Jalqabaaf isarra qaraatee quraan? Eeyyan. Isarra buustee fixee? Yaa, achumatti. Maashaa Allah. Haqa sirraa qabaa bar garuu quraana si ficcisiise Boonii. Anis haqa kara ustaazummaa, haqa kara na barsiiseetiin anis haqa isaan dabsine. Good job. Garuu immoo haqa abbaa manummaa fi haqni qaraatii tokko miti. Garuu Booniyye, anaaf isa atii fi isa wanti addaan isin dhoorke maali? Fakkeenyaaf hin beektaa sababa moo atumatu hin feene ture? Gisee duraatu kabajuma waan quraana si barsiise jechaaf haa jetteen gisee duraatu. Jalqabumayyuu Turte atis. osoo waliin jaalattiin waan kana seenne jalqabuma. Inni na jaalataa, waan garuu osoo hin jaalatu. Okay, gisee duraatu kabajuma waan ustaaza quraana si qaraaseef malee jaalala qabaatteefiiti. Mirga guutuu qabdu, obboleettii xiyyaa. Intala dubiraa qaadhimaan 1000, ilma dhiiraallee qaadhimaan 1000, insha Allah. Innillee fuudhee jira, atillee keessa caalu rabbi si haa kennu. Simple as that. Addunyaan guutuudha kunoo tuwinii amma tuwinii si buusa. Tuwinii kana si fuudha. Isiin nama Boniyyee si jalaa galchaa elee ba'uuf barbaadde saaba sii galeenyi. Diboo chareessa suu, don't worry. Tuwiin nama akka Ati tuwiin akkas ta'uuf bar torbaan 2 qofa irraa feesse si. Open ta'e torbaan 2 qofa waliin haasawaa, san booda isiinuu akka itti si boochistu hin beeku. Way taraa isii way isiin bootti dammoo deebite. Namuma akkana dhiirama akkana qonnee qaqqabdu akkana harakaata gootu sanaaf booyaa bara. Ah, Boonii way deebitee goota? Namuma akka keetii harakaata godhu kanaaf booya. Dhageesse, ani tuwinii jechuun best friendummaadhaan walii gallee walii deemuu dadhabne, akkamitti haadha manaa fi abbaa manaa ta'a? Best friend. Abbaa manaa inni maal dubbattee akkasii maal siyaasa jammar. Mucaan qaladaa isaa mucattiin miira dhugaatti seetee miira keessatti isaa wayii. No, ani fakkii akka nama hiriyummaadhaan iyyuu waliin deemuu hin dandeenye. Gabbaa karallaa. No, ni dandeessan, abdii murina, abdii muruun gaarii miti. Qo'e. Fakkeenyaaf Booniyyee akkuma agarru kana qoonjoodha miti, wanti bareedduudha tuyin. Of course ni bareedda, kana namni kaadeen jiru. Garuu haga ammaa takka atii boochise sin agarre. Gaafa maakii jaalattu san waanyoodhaaf dubartiin baay'een waanyoof akkanumaan tuwiin jaan amma sanuus dagatan. So kanaafuu it is what it is, man. Kanaafuu have your Booniyyee, man. Be comfortable with her. Ittiin hin bitamne saayiboo. Eh? Ittiin hin bitamne. Maal jette? Ittiin hin bitamne saayiboo amma mana jettu kun. Okay. Booniyyeen saayiboo miira keessa jettee booda boottoodhaan saayiboo. Tuwiin tuwiin jettee sirraa saayiboo naannoo. እኔ በነገራችን ላይ ነጭ ወንድ አልወድም ደግሞ። አፌ ቁርጥ ይበልልሽ። በቃ ቁርጥን አወካም ከአከ ibsaa sin jaalatti isin ibsaa abbaa jaalalaa inni magaala እሱ አይደለ ጠይማ። Geemi si galee mi saayiboo. Sheeticha kam ture beektaa? Wanni isin sheeticha jibbiteef isheenis ነጭ waan ta'eef na fakkaata. ነጭ አይደለም sheetichi saayiboo wayii tokko na ba'a. Little bit, little bit. No way. Normal malee inni saayiboo. ዝም በል በቃ፣ ስለ ሼክ ምናምን አትናገር። በቃ dhiisi siin jettee jirti. Okay, dhiironni isiin jaalatan marti iyyuu uummata bakka magaala kan inni si galee uummata bareeda magaala kan. በቃ amma ibsaa abbaa jaalalaa of course. Illeen jaalata eenyuun jaalattare saayiboo. አልወድም እኔ ነጭ። ግን ቦኒዬ አንቺና ማለት ነው አንቺና ibsaa abbaa jaalalaa ምን አይነት ግንኙነት ነው ያላችሁት አሁን ላይ? ኢብሳ ውሸቱን ነው፣ ግን እኔ ለሱ ያለኝ like እኔ እና እሱ ከተዋወቅን ቆይተናል፣ ግን ማለት ነው የፍቅር ስሜት ምናምን የለኝም ለሱ። Okay፣ ምንም የፍቅር ስሜት የለሽም ለሱ? ምንም ነገር የለኝም ለሱ። Okay፣ እሺ፣ እሱ አሁን መዞ ወደፊት ካመጣስ ምን አይነት ቦታ ይኖርሻል አንቺ ጋር? አይደለም፣ እሱም በፊት እንደዚሁ እንዳሁን እንደኔው ነበረ፣ ግን አሁን ተቀይሯል። ምን እንደቀየረው ባላውቅም ተቀይሯል። እሱ ነው የተቀየረው። ደንግጦ እኮ ነው ልጁ። በኋላ ባለቅስስ ሰው ምን ይለኛል ብሎ ፈርቶ። ተቀየረ ስልክ በፊት ይመክረኛል፣ እንደ እህቱ ነበር የሚያየኝ። አሁን ግን በቃ ሰዎች ሲያወሩኝ ይናደዳል ምናምን የምለው ነገር ስለ አስገባሽው አይደለ? ልጁ ደህና የነበረ ልጅ አበላሸሽው አይደለ? አሁን ተይ ግን አንቺ ጎድዬ ተይ ተይ፣ ጉድ እንዳትሰሪ፣ ጉድ እንዳትሰሪ ተይ። ኡስታዝ ሊሰር ነው። እ? ኡስታዝ ሊሰር ነው በገበያ። Isheen gammachuu. Oromoo teenya ibsaa keessatti akka hodhaa ibsaa abbaa jaalalaa xiqqoo keessaa huccuu darbuu harka. Sheetisee jira. Ustaaz, ani waa'ee keetirraa naasuuf naasa'inaan jedheen waa'ee kee yeroo Ustaazaa jiraas. Maaliif waa'ee namaa Block maas kun dhaban si egaa block wal kun qaban. Oy no. Ustaaz ammanii fuute. Maashaallah, rabbiinis ijaare maalirraa dhuftee si ilaalte ofirraa deemte ooluu deemu. Ani bira zaa waan tukla baab. Wallaahi. Ustaaz, kalas, namni waa'ee kan kee hin dubbanne sin jedhee jira, hin dubbanne baqa. No, mute illee godhin, dhiisi. Kottu jaan biloo biraan anaa himaafi. Kottu ustaaz bayyaan kiyya obboleessa kiyya. Fuutee amma alhamdulillah sii gammanne haadha manaatiitii hojii deemte ta'uu dhiisi bayi live irraa amma. Kalaas, amma kun maas hin godhu sin fayyadu. Moo ammallee ni jaalata. Bar jaalalti tun fala gootaati bar jaalalti tun fala ajaa'ibaa qabdi. Akkasi fala beekaa. Amma dhiismee waa hedduu naasuunu yoo fedhe amma inni. Ustaaz, miira keessaa bahii kalas, nuti waa'ee kan kee naasuuf sin jennee waa'ee. Still he need hair bof still. Barreessu jira booniyyee. Barreessu jiraati maal ijoollee. Habiibii kiyya rakkoon qabu bakka jiru akkasin ibsa. Ustaaz, wallahi waa'ee kan kee naasuuf ni nuti. No, habiibii kiyya ustaaz. Ya habibi ya sheikh. Jin jecha kana jin. Ustaaz hin jedhini, ustaaz kiyya dhiifama, nuti waa'ee keessan dubbatu jirru, afwaanu raafaa bakka ustaaz hin dubbanne. Mee kabajaa isin itti isin kabajuu laala. Isin goote yaa ustaaz. Isin deemaa rafaa bakka. Wallahi ani waa'ee ustaazaan dubbatinaa jedhayyuu nama dhufee waa'ee kan kee dubbatu kanaaf of shakkitee na jala hin deeminaan waa'ee kan kee dubbatu. ያ ኡስታዝ duraan dursee ፀሐይ የሞቀው ሀገር ያወቀው ነገር ስለሆነ ብነሳም ባይነሳም ati fuutee jirta. Abbaa mana namaati amma. Sheekh yaa keedin godhila waan isin don block godhaatii biraa deema malee saayiboon ameen. Quraan haa qaraasisu. Walaloo tokkoon qabaa isin affeeru. Nu affeeree. Akkamittiin gurbaa akkamittiin talaanu dhaga'uu diddaa? Yaa jara wangeelaa jara sanyii guddaa. Gareen shahaadaa kun diina abbaa keetiiti. Ati jaraa wajjin dibbee kee rukuttaa. Isa kaan immoo qobaattan jedha. Eenyu jareen wangeelaa? نعل الله ابوك وابو اللي جابك يا حيوان يا كلاب. Eenyu wangeela jedhe? Na'alanni Rabbi irraa haa jiraatu. Nu baanaa? Je'ee. Aad godhi, aad godhi deebisi, aad godhi deebisi. Beeku maqaan isaa mini? Aad eenyu accept isa godhe? Ati Boniyee itti ergi kana darsaa dabbuu qofa. Hello Awwal. Nuti warri wangeelaa Moosii. Ana. Okay, if baantaa. Anjara wangeelaati. Alal kitaabi. Akkas taanaan si Irra deebi'ee. Waan ittiin jette see. Akkamittiin gurbaa akkamittiin talaanuu dhaga'uu diddaa? Caali sanyii wangeelaa, koottu karaa islaamaa na dhagayi gurbaa. Ijoollee wangeelaa jarri sanyii guddaa. Allahu akbar. Gareen wangeelaa أعوذ بالله من الشيطان Gareen الرجيم. shawwadaa kun diina abbaa أعوذ بالله keetii من jaraa waliin الشيطان dhibbee kee rukuttaa. Aboo Rabbi si keessa haa baasu, Rabbi shaadaa si haa kennu, Rabbi tasbiihaa si haa kennu, Rabbi nasiihaa si haa kennu, kottu jannata, koo jannata seen. Lubbuu akka qoosaa itti qoostu kana Koo jannata ati seen amma mee obboleessa. wabii maalii qabdaa? Rabbiin si haa qulqulleessu, Rabbiin ilma namaa akkamitti itti amantaa mee nabiyyi. Walaloo isaa taageessu jaalfatil kenniif carraa walaloo isaa taageessu. Waajee deemu deema ammaan arge. Hin deemu. Isaan tuttuqee. Bari awwaleen jechuudha. Walaloo kee itti fufe Badruu. Badiruu. Badiruudha maqaan isaa. Baddiluu. Awwal. Akkamittiin boonii akkamittiin jaaloo na dhaga'uu diddaa? Caali sanyii wangeelaa, caali sanyii sii galee mushrikaa, kottu karaa islaamummaa. Ijoollee wangeelaa ijoollee Yesuusii jarri sanyiin guddaa. Gareen shahaadaa kun diina abbaa keetiiti ati jaraa waliin dibbee kee rukuttaa. Allahu akbar. Nuti islaam. We are Muslim, bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lil-Islam. Bilisa bahuu kee ragaa maalii qabdaa? لولا أن هدانا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaloo sa'atii 2ti kanan qabu faamilii konna eegaa jira yoo barbaaddan mana cufaa kottaa dhaggeeffadhaa achitti. Deema achumatti qalqaloo cabaqe yeroo deem deem. Ale ale kawkaawwa maal jedhama? Jabina kana. Waloo jaba qaban. Eessaa dhufe boo'e kun kan ija hoolaa liqimsee deemu? Sura booniin akkana kana qabdi goddanyaa dhagarsaa yoo. ቦንዬ ወላሂ አሁን ምሽን እንስጥሽ እንከፍላለን። ይሄን ሰውዬ ያስቢ በቃ እንለግሳለን። Lafarra oofi jaalala maraach. Eenyuun? Awwaloo kana jaalala qabsiiftee ergisiisii hundaa'u. Namoota ta'e. Gara onni Ergisiisi sa'a mislaandii godhu ergisiisiiti faliitti goona kana kawkaawwaa. Meeqa kaffaltu? የፈለግሽውን ነገር እንከፍላለን። ተይ፣ ስለ እሱ አታስቢ። Meeqa kafaltuu መረጃ አለሽ እንዴ? ምን? የሆነ ፋይል እጅሽ ላይ ካለ አሁኑኑ እንከፍላለን። እኔ ፋይል አለኝ ግን ከከፈላችሁ ላ ወላሂ። የት ቦንዬ? ከምር እኔ ፋይል ያጣው ሰው አለ እንዴ? የዚህ ሰውዬ ፋይል አለሽ? አለኝ። ስንት ልግዛሽ? በስንት ትገዛኛለህ? Name price ሽን አንቺ እንትን አድርጊ። አንቺ ነሽ አይደል የምትሸጪልኝ? 1000 price ሽን አስቀምጪ። ልግዛሽ፣ እኔ ልግዛ። ዶላር። አ? 1000 ዶላር። 1000 ዶላር? Yeah. ምን አይነት ነው ፋይሉ? የሚያምር። ዝም ብሎ ሴጋ የሚመታ ምናምን ነገር ከሆነ እሱ አይነፋም። ሌላ ነገር ፈልጋለሁ። የሆነ አዲስ ነገር። እሱ እኮ የቆየ፣ እሱ እኮ ያለፈበት ነገር። ያለፈ style። ስለዚህ እከፍላለሁ። አሁን sample ኡን እፈልጋለሁ። Sample ኡን ማየት ይችላል። Highlight ኡ እከፍላለሁ፣ እገዛለሁ፣ ይቻል። ገዛለሁ። 1000 ነው ያልሽ አይደል? Yeah. 1000 USD. Yeah. Can I see the sample then? Let me take it. አይ ቦንዬ ግን ጀግና ነሽ በእውነት አደነቅኩሽ። ድንቅነሽ። ፋይሊ መራባት። ለጥቂት ጊዜ በኋላ ደግሞ የምፈልጋቸው ሰዎች ልንገርሽ። አንደኛ የትዊን፣ ሁለተኛ የኢብሳ አባ ጃለላን ፋይሎች እፈልጋለሁ። 2000 ይከፍላለሁ ለእነዚህ። ይሄማ በአንድ ቀን ይሄ ይበቃል። ፋይሉ ላይ ይታይ ካላለ። ስለዚህ በቃ በቅርብ ቀን ልጠብቅ። ጠብቅ። Perfecto. Miciyoon muka qabdii giseen jedhamni nan amanu bara. Ijoollee waan tuytuu hin qabdi bakka. Messenger si. Yoo wayi nama duute እኔ arkisillኝ. No, message si ergite ati message san bannaan you gone. Heedaa. Accept ላድርገው። Comment ozu dubbisme. Comment ozaa dubbisi. Maal jedhe? Oozaa, where is it? Hin barreessine, na biratti hin jiru. I didn't see. You're gonna write, you're gonna write soon. What's gonna write? I don't know. Oza, come here. Wayye jaaloo koo, wallaahi hedduu si yaade. Habiibi. Daraartu qaalii namaa. Ara booniyye. Mee hin jiru yaa mucaan. Maybe suuta barreessaa qoy. Okay. Abbee kunaallee waan na bara akkas eenaan jee malee. Maal jiinsi hin jee asin? Aboo booniyye. Garuu booniyyeen nama akkanatti taphatuun seene bar ግንፍል ግንፍል የምትል ሰው መስሎኝ ነበር። Anoo akkasinitti fakkaanne malee waan godhu. አዎ እንዲህ እንዳሁን follow አድርጌሻለሁ። አንቺ ከፈለግሽ አንቺ follow እንዳታደርጊ follow ላድርግ። ትጫወቻለሽ። ምን አይነት ሰው ነው መስላችሁ? እኔ እርግጠኛ እንትኑን ልንገርሽ ምትመስል አሁን አለ አይደል የእኛ ልጆች አንዳንዴ ይሸማቀቃሉ። በዛ ላይ ያንቺ ደግሞ በጣም ሚዲያ ላይ እንትን ተነጋጋሪ ስለሆንሽ ወዲያውኑ የሆነ የበታችነት መሰማቸው፣ ደነግጣሉ፣ ድንጉጥ ናቸው፣ self confidence የላቸውም፣ አይጫወቱም፣ አይስቁም። ምናልባት ከቆይታ ጊዜ በኋላ እና ስገምትሽ አንቺም የሆነ እንደዛው ቶሎ ብለሽ የምትናደጂ፣ ቶሎ ብለሽ የምትቆጪ ምናምን መስሎ የነበረ ግን አሁን ሳይሽ ፍቅር ነኝ። አንቺ ነካሽኝ እንዴ? ምን አረግሽብኝ? ከአሁን እ? ቆይ ማን ሲሆን ቦኒዬ፣ እኔ እንዲህ አይነት ቀልድ አይመቸኝም፣ ጭራሽ አይመቸኝም። እንዲህ አይነት ነገር እየጠጣች ምንም አይደለም አይደል? Normal ነው አይደል? አይ እንዳይደክም። It's normal, yeah. እንዳይደክም። ፕላን ውስጥ የለውም አይደል? እኔ የዛ ፋይል ምናምን ፕላን ውስጥ የለውም አይደል? ፎቶ ላይ tick አንተ የለክም፣ ግን ማሻላ እኔ አንዳንድ ሰዎች ልክ በተዋወቅኳቸው ቀን follow አድርጉኝ፣ ልክ በ next time ምናምን በሁለተኛ በሶስተኛ ቀን ነው follow የሚያደርጉት። እኔ አሁን ተጫዋች ስለሆንሽ ነው እና ስለተረዳሽ እና understand አድርገሽኝ ከኔ ጋር የወራሽ ስለሆነ ጨዋታሽም ስለተመቸኝ ነው follow ያደረኩሽ። እኔ ፊት ለፊት ነኝ፣ የሀረሩ ሰው በመሆኔ ደግሞ እሱንም አለ። ግን ብዙ ጊዜ እኔ ሰውን follow አላደረገም። ዛሬ ግን ምን ሆኜ ነው? ግን ምን ሆኜ ነው? አይ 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 ምን ሆኜ ነው? ሳቦ ሊወጣ ነው። Class አለኝ ነገ ምናምን። ተው እንጂ። ተበዳሽን። ልትወጣ ነው? Yeah. እሺ። ወላሂ። ጥንቃቄ ያድርግልህ። Yeah እና በድሬ በና ሰርግ መገመኔ። አብሽር አብሽር ሐቢቢ፣ ወላሂ በሉ ማ ኦሊን ባረ gama keenyaa kana come on. Maanchister hin dhufee ture akkis sargi ምናምን jee like dhufne garooti dhufteertaa beektaa guyyaa san. Yeah. Maanchister kee guyyaa saalemii wal agarsan san. Gaafa sana achi turte? Like ture gaaf san. Okay. እና gaafa jawwee dhufe mun dhufneet. Gaafa jawween dhufe ammoo ani hojii qaba ture san gaafa sana dhufe namni joine ture. Inshallah. Inshallah amma kubbaa nuu dhiyaatte gaafa kaasii Oromoos bal'inaan wal agarra. Of course wal agarra malee inshallah. Yeah, baby. Take care. ምን እንደሚሰማችሁ ቃዊን እዚሁ bye bye ስትላት ዋሊድ በቃ ነው። Maal jette? Bye bye jechaan waliin deemin jeen. በድሮ ለይ ነው። በነገራችን ላይ guys በቃ እየወጣሁ ነኝና።